Fiddii waan tokko hin fiddu. Akkana kana godhatte qoyaa sun gadhiisi. Isa immoo si tuffataan. Nama bittaami? Kiisii seenii fudhu kaasammoo. Irkaa nyaachuufi miti. Irkaa nyaachuufi miti. Hin argine gana. Kiisii kaayee fudhu kaasilaa ta'eeti. Hin dhabde kaamman. Amma na dhabde, kanaaf akkana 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 si goggochaa jira. Qir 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 hin godhatin mee bannaatush. Deebi'iiti immoo. Sin eeguun bakka ati jooraa ooltee. Kanaafuyyuu amma ukkaamama afaan kee walitti qabadhu ishii. Deewoon ukkaamamuu baadhe. Waan fidu immoo sittan agarsiisa. Mee fidi kaa. Ishee. Anchi ati sina amma- siraat ishiin bitti ishii shaal shaal. Ati iyyuu sira siraata kee eegin. Qoy mee amma Waan ishee. tokko wanta fiddu hin jiru. Ishee amman tanati. Dhageessee. Atti fataattany. Yaasu hin aariin. Ani koo akka ati hin miidhamneef hin himu waan biraatiif miti. Hin aariin Yaasu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bakkuma jirtanitti nageenya Rabbi isin bira haa galatu. Arallee waan haaraa isinii qabanna jirra. Siifuun uffata kiyya kiyyaadhaan jalaa waan ka'aa ture agartanii, garuu hanga ammatti siifuun uffata kiyyaadhaa fuutee fi hin fuune ani waan hin garteerraa bara hin jiru. Kiyya qabee mana siifuudha deeme, siifuunis mana hin turre, dawwalee fi bakka biraan jiran gatte siifuun dhufaa jirti. Dawwalee fi yaameen jira. Yoo gartee dhugumaan ga'aa waan kana gartee hafuutu ta'e, isiilleen kun kiyyaaleen tana siifuuleen dhufaa jirti. Dhugaa jirtu waliin garraa jechuudha. Kiyya mana gaggaafadhu. Akkam jirtu, nagaa keessanii? Ani nagaa kiyya, galata Waaqayyoo. Bakkuma jirtanitti nagaan keenya isin haa qaqqabu isiniin jenna. Akkuma dheengaddaa mana ishii deemna isiniin jennee turre, gaafa mana ishii gara mana ishii deemnu hin jirtu ishiin, balballi cufaadha ture. Isa booddee gaafa Iyyaasuun dawwaluu fi bakka biraan jira jette, bakka biraan jira, dhiyeenyarra hin jiru jette. Innaa amma immoo waan abbaa biraa jechuun ana biratti dhuftee isa kiyyaatu na ate jettee akka dubbattuuf Iyyaasuun dawwaleefii jira. Ana wajjin illee jiraattee dhiistee itti himtetta. Itti him. Innaa Sin barbaadaa kun jennu. Sin barbaada kottu jedhee ana biratti dhuguma ati na hatte, situ na ate, mana kiyya situ na saame yoo jettee dhuftee haa dubbattu jechuudha siifen. Innaa dhufaa jirti. Waanuma abbaa biratti dubbatamu wayya. Dugda duuba otoo hin taane wanta abbaa biratti dubbatamu gaariidhaan. Innaa numa ishee dhuftee haasa'uu wayya waan hunduma isaayyuu jechuudha. Yaasuun illee baay'ee isaa na amanaa hin jiru. Kiyyaadhumatti fuudhe jedhee amane ta'ee waan isaa naa galaa hin jiru. Innaa dhuftuuti. Kiyya, ani si fuudhe sin hin jenne baran. Maaliif sin amanne beektaa? Isin lameen gartee ammaan tana xiqqii biraa keessa galtanii jirtan. Maaliif shirri gartee shamarrarraa ka'e shira baay'ee gartee dheeraadha. Ulfaataadhas. Maybe gartee atis kana yaaduu dandeessa. Maybe gartee isinis kana isii biraa gartee dhugaa ta'uu danda'a, sobas ta'uu danda'a. Garuu ammoo ani akkamittiin dafee si amana? Ani hin fuune jechuu kee qofa dhaga'ee akkamittiin si amana dafee? Hin ta'u. Saniifuu isin lameen gartee wal beeytanii. Kanaafuyyuu ragaa guutuu haa fidattu namni gaafa. Qo'a egaa, isin lameen gartee yeroo wal dhuftanii gartee haasoftan, maybe gartee haasawa keessan irraa waan nagalu jiru. Fuuldura jechuudha. Isinis ammoo isinis wal beektan, hudduu fi hudduu wal beektanii, yeroo isin lameen dhuftanii fuulduratti hojii walitti haasoftanii, maybe gartee waan walirraa beektanii jira jechuudha. Ani immoo achirra dhaabbadhee wani nagaluu hin dhabamu. Kanaaf haa dhuftu. Ani isis hin amanu, isinillee hin amanu. Guys, dhiifama nu godhaadha. Dhugumatti ani ijoolleen tun hedduu na rakkisee jirti. Ijoollee marattu na qunnamee jira, jallee gartee gaariin ta'u wanta walumaan garraa. Yaasu, siifanii nama baay'ee shira xaxuudha jechuudha. Waan kana dura ta'aa jiru irrattis argaa jirtan, anaaf si'i walitti buusuudhaa fi wanti ishiin gochaa hin jirre hin jiru jechuudha. Wanta baay'ee gochaa jirti siifan. Amma yoo sii galuu baate, sa'aatii kanatti yoo sii galuu baate illee, turee bulee sii gala jechuudha. Ati of eeggannoo itoo gootee natti tola. Namni anaaf hin tolle siifis hin tola jedhee wanti ani irraa eegu hin jiru waan ta'eef. Akkamitti namni siin tolle anaaf toluu danda'a. Namni naaf natti hammaate immoo siif toluu danda'a. Wanni akkas jedhamu hin jiru. Maaliif kuni haala jireenyaati. Ani kan hin jiru ishii barbaaddeeti ati. Ishii barbaadu miti kaa. Ayi, akti inni ati agarsiisaa jiru jirtu gini har'a sii galuu baatullee boru siif gala siin jechaan jira. Siifan jechuun nama baay'ee tonkolanyaadha. Ani sitti miira. Jechuun anatu si caala, anatu ishii beeka waan ta'eef. Caalaa ni beekta, garuu haa ta'u isinis haa dhuftu, waa'ee sidhaa dhibba waan hamaa yoo haasoftellee ani gurra ganna sen. Ani waan nama haasa'uudhaaf miti, ani ishii birattis nan jedhaa si jammarumaa wanti nan dugda duuba ishii jedhu hin jiru. Isinis waa'ee kan kee yoo dhibba yoo natti haasofte ani gurra ganna sen. Kanaafuu yoo ati hubachuu nama danda'u miti bar. Kanaafis sitti hime bar. Ani takkaa waa'ee ishii waan hamaa dubbadhee hin beeku. Gini har'a bakka ofii keetii waan hubachuu hin dandeenye fen sitti himaa kana nan jiru jechuudha. Ani bare haasaa keessanirraa waan nagalu jira bara. Kan hoggansa hin jiru waan nagalu jira. Garuu isinis hoggaan bira dhufte kiyyaan gartee badduudha, kiyyaan gartee hamtuudha, kiyyaan gartee maraattuudha, kiyyaan shakartuudha, maal maal jetti. Xayyib, haa ta'u. Atis ammoo waama sitti hamtuu haasofta jechuudha. Duuba Ani waan ishee takka waan namaa sitti haasa'ee hin beeku. Har'a qofa wanti ani waan tokko sitti himaa jiruun of eeggannoo godhadhu jireenya keetiif siin jechaa jiraan. Nin godhaan jireenya kiyya bara jireenya kiyya rabbi ka eegu garuu ani eenyuun amana ishee siin amana moo ishiin amana xayyib. Sammuu kee of amansiisi dura sammuu kee of amansiisi nama amanuu qabdu beeki. Amma wanni si lochisu hin jiruuti ni dhuftii mire obsaan eegi. Eenyee yaa'ii illee godhin haa dhuftu. Akka dhengada gartee yaa'ii gootanii as na dhawwatee beekadhu. Ani walitti isin bira deema. Anatu si dha'e moo? Siif kun haa dhuftu yeroo dhufte immoo tasgabbaa'ee naamusaan waan isin haasoftu dhageeffannaa jechuudha. Funnu funutti immoo toltee yoo itti fiide immoo ani walitti isin bira deema. Ishiin dhuguman hatte yoo jette jechuudha. Ammas taanaan hin dhiisu ani. Asitti finkitti ishii godhee deemaan. Kiyyaa na dhiisi na rabbishanii. Rabshaa miti kaa kun Iyyaasu. Maqaan kiyya na badee jira baran. Ishii bakka deemiti anaa kophatti ishii. Ay wanti deemuuf hin jiru. Ana biratti waan inni ani qabu ana biratti haasoftu. Na gallakkisiin. Ati si jammaree jechuudha. Kara ishii gortee waan baay'ee shira narratti xaxaa jirtu sillachuu. Wanni akkana jedhamu hin jiru intalo. Deemi kanas deemiti. Hin deemu haa dhuftu na biratti. Ana gaafata ana kophaa. Ay qofaa kee hin gaafatin. Ana biratti dhuftee dhuguma na hatte kiyyaa naa jettu. Xayyi reefu maal walii galle. Bakka jechuun haa dhuftu rakkoo hin qabu. Ana biratti dhuguma na hattee jettee fuula kiyya laalaa haasoftuun. Si maaltu si sodaachiseen? Sodaa miti bar. Ati yoo waan as jiru dhageesse hoo. Ay maal dhaga'u mundee jechuun na biratti dhuftee haasoftuun. Wanti na dhaga'u hin jiru. Yaa ifeeta. Yaa ife dhuguma ishiin dhuguma situ na hate jettee ammas taanan hin dubbatti taanan kanaan inni lakkatti finkitti ishee waan iddoo lamatti ishee baasee deemaan. Hin qalladdamu ati maqaa kooti barkan na badean. Namni gaafa callise gowwaa wayii nama. Xayyib nan kabaju. Akkanattu siin jaladhaa siifin maradhaa siifin du'a jetta. Ishi yoo duba waan ani sin jiru dhageenye maal na jaalata ree nan jaalatu nama isin sobda tumaan kiyyubduudha. Hayi. Namni nama jaalatu nama dhagaa nama kabaja. Kana irratti miti maqaan koo na badee akkuma gowwaa akkuma oolaa intin jechuun qaba maan. Maqaa kiyya kan na badee bar. Maqaan keen keessoo Kun ikkoo du'u irraa minim altanaannasam ikkoo. Maal biyya guutuu waataa meeman tana addunyaa guutuu waataa jira. Ati yoo hattellee. Maaf hin hatamaan? Ani maqaan ani hin qabne akka naa ba'u hin barbaadu ani. Ati yoo hattellee bar. Maqaan hin qabne akka naa ba'u hin barbaadu. Tasuma jechuudha. Yoo hattellee wanni ati hatte. Hin hanne. Xuzmaaja paantii shamiza. Kun immoo waan xiqqaadha. Normaala. Xuzmaaja ani. Kun normaala kun gartee waan gartee shamarri wal jala fuutu jechuudha. Kun normaala. Ani waan inni hin goone maqaan kiyya akka dhaamu hin barbaadu Yaasu maal taate ati? Ishee haa dhuftu ishee. Ikkoo haa dhuftuuti ana biratti haa dubbattu maaliif qofaatti hin arga jettaati? Ani bar yaa'in sodaadhe bar yaa'ii keessan sodaadhe baran. Ay yaa'iin hin jiru. Ishee kun deema yakkotu ishee wal ishee batan inni qammatu. Haa dhuftu dawwaliif kaatu. Nee na khalas yaa'in kun. Dawwaliif dawwaliif. Kootu deema. Yaasu hin aariin. Ani koo akkati hin miidhamneef hin waan biraatiif miti. Hin aariin Yaasu. Maaliif hin aarre kiyya? Hai. Reefun tana maalitti jalqaba maalitti walii galletti? Ati amman tana immoo lakkee. Ani koo ishiin na aarsiteet akkasitti sitti haasa'e malee akkasitti sitti haasa'uu barbaadee miti. Ani waan ati jette nan ajajama. Garuu maqaan na badee jira iddoo kanatti. Dhuftee dhugaa jiru. Maaltu si bada? Yoo dhugaa ta'e dhugaadha. Yoo soba ta'e soba bakka. Dhugaa jiru dhuftee iddoo kanatti haa dubbattu jedheen. Iyyaasu akka ati aartu barbaadee miti ani. Hin aarin bennaatu. An kan kiyyaa rakkoon qabu. Isinummaan ammoo nagaa waliif kenna. Kiyya. Kana caalaa gaanii isa wajjin galtee rakkachuu dhugatti dadhabeen jiran. Baay'ee si rakkisnee irraa. Dhugatti dadhabeen jiran. Ikkoo dhiisi kaati waa'ee ishii dhiisi ana wajjin hin bahi bakka. Akkamitti dhiise? Maalin dhiise ishee? Ma eessatti ishee beekta ana beekta miti bakka dhiisi waa'ee ishee. Isinis waa'een biraa sooti. Siqoo dabalteen isaa. Nama rakkadhee baran. Burtukaana bilchoo laaka fannoo jiru maal akkana yaaddaa riskii Ishee ol jime ol jime. Ishi dawali? Maal akkana yaaddaa Ishee dabaleessa. Riskii rabbii hiru Dhuftee. Numa deemaa Ishi. guyyaa numa Dhuftee jirtiti. deemaa yami'awaa jechisaa akka deemaa. Ishee. Kottu. Dhuftee jirti. Dhuftee jirti. Eh? Sona jaalatti waati binnandiiftu. Ishee kottu kottu. Deemta bikka feetu. Of duraan adabuu lubbuun kee. Bakkee jira jettee na waamte. Anuma kophaan jee kophaa hono maal hai. Kanuma nama argite walitti sassaabdee nama amta yeroo hundumaa. Nama safuu hin beekne, nama aadaa hin beekne. Tasgabbaa'e. Tasgabbaa'e waan as jedhu Maalin gare. tasgabbaa? Eshi qoye. Maalin tasgabbaa? Amma ani wanni gartee si kiyyaallee qabee siyaameef maaliifi dhugaa jirtu baruudhaaf. Dhugaa jirtu baruufi. Har'as hin barree dhugaa jirtu. Hin barreen. Eenyu nama si nama moo ishii nama? Abbaa barbaaddee amanii ishiin immaa No. suulti bakka nan beeka akkanatti No. oduu ishii. Giftii. Sitiin himi bara. Giftii. Anatti haasa'uu dandeessaa waa'ee kiyya dugda duuba haasa'uu otoo hin ta'in dugda duuba waa'ee koo otoo hin taane anatti fi lafiitti haasa'in. Osoo argamte yookaan dhokachuu baatte. Dhokachuu miti ani mana kee dirasiis barbaada dhufeera. An nama hojiiti kaa nama sina siraata qaba. Ooyyoo nama hojii. Nama hojii. Kanarra jaanjaa oolti jaanjaa ooluu qaba. Maal eessa deemteeti siluma dhugaa akka baatu hin barbaannee fi kanatti dhokatte malee ko ani ko mana kee si barbaada dhufeera. Mana kee si barbaada dhufeen ture. Gini bakka na confidence waan hin qabneef confidence sababa confidence hin qabneef kanatti argamuu dhiiste sa'aatii sanatti. Manni kee ilaalame miini kee akka badeen inni fattashama ture. Innaa kotta kaariin deemna. Ishii Amma xumurtanii. immoo karaa ollaatti soneessitee ufte ta'a. Agooguu hin jaallatin. Of agooguu hin jaallatin. Miti amma karaa ollaatti soneessitee dhufte ta'a. Hin beekamu. Sijjammar ani jechuudha kana bukkee dhaabachuutii miti. Akkanatti ala Kanan jedhin anchi. Ija kiyyaan ishee arguun barbaadu beekte. Ishii xumurtanii. Yaasu waan kiftii kana nana baarsisin. Xumurtanii ishii. Nana baarsisin bennaati. Jalqabumayyuu barbaadu. Amma lolaanii toon taane kara tasgabbiidhaani waa'ee kee miira kee miira si keessa jiru ibsachuu dandeessan. Maal Ishee waan xumur- ati gooteen adda waan addaa maal. Maali ragaa qabdaa? Miiriin ibsadhu. Ragaa qabdaa? Waanuma isa beektu sana. Ragaa qabdaa? Ragaan si caalu maaltu jira? Ishii. Oo ragaa si caalu maaltu jira? Namni ragaa qabu tokko ragaa isaa fidatee ragaa isaa wajjin namarratti murteessa malee. Gadi ishiin haasoftuu faamteeti. Siifu xumurtee yoo xumurtee Naan xumura. ishii kiyya tasgabbaa'e. Xumurtee Naayii maalan xumuraa kunoo haa xumurtu kaashiin isaa dhufteef. Siifu tasgabbaa'e. Meeshaan na jalaa tematee miree egaa dhugaa moo soba ifii dhokoyseeti immoo isii fudhate moo dhugumaan isin fuutee kana baruuf hin siyame fuulduratti akka wal agartanii haasoftanii siyame jechuudha. Amma isinillee nallee kabajanii kun na gubbaan gartee kanatti xarrarra jettan. Kun sirriidha. Kabaja maal beektire? Hojii ishii beekti kanaaf akkanatti tala. Kun sirriidha Siifu. Kiyya kun sirriidha. Osoo nan dhaabbate jiru kanatti akka Anchi anatti afaan guuttee akkanatti haasa'uu hin qabdu. Gadi si fuffuudha ishii. Akka duduqqee yookaan immoo wafcoo baadiyyaatti bobobobobo wanni isin godhisu hin jiru. Akka shiroo tak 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 keessaadha waan ta'e. Dhageessanii ani hojiin qaba. Mataan dhukkubsina. Isin nama guddaadha. Nama gartee wajjin yeroo dheeraa dabarse jechuudha. Yoo dhugumaan rakkinni kun gartee kan jiru ta'e kiyya yoo waan kana gootee jiraatte atilleen hin dhokaisin. Siifu Ragaa fideetu siin jedheera mana Iyyaasu. Qooyee natti Namni koo dugda duuba koo namni maqaa nama balleessu waan barbaade jechuu danda'a. Gini namni na harge yoo jiraate rakkoon qabaa fidattuun ani immoo harki kiyya kana keessaa nutsuudhaan. Dirqama Ishee. mana na eeguu qaba namni. Qooyee. Dirqama banaa too dhiiste. Namni taa'ee eegu hin jiru. Argee ishee eenyutu sitti meet akkamitti marrajaa maalii qabdaan? Nuftee inni kiskisti mana keessa. Marra azim jettee akka shiroo tak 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 jettee hin daffin. Amma of keessaa gadi naariin. Ikkoo hin daffiniiti nama na hargee yookiin immoo Afaan keen baniniiti. Ani si jammaara amma yoo fidde nan fudhadhaadhaaf immoo sati ittiin tan Ara bannaatish kanuma kiyya uffachaa baate maal isallee wal hin beeknu moo Ara yeroo na akka nama wal hin beeknee maaf taana maal? Maaf akka nama waliin beekne taana toodha otoo argattee toon kan kee fudhadhe kan kiyyamaa cabsitee saaqxee. Ani seennee cabsee fudhannee anchi afaan keen banini sina siraatii kee qabadhu. Mee Afaan kee Ara yeroo na kanaadha. ammayyuu. Ara yeroo na kanaadha. Yeroo na kanaadha. Qaus. Bakkuma barreetti deemii qawwaasi malee ana irratti wanta itti qawwaastu hin jiru. Sammuun kee nagaadhuma garuu ati sammuun kee nagaadhuma Geessee miti. Inde nama na harginatti fidi siin jedhe miti. Taate miti uffatichaan. Ooyyoo uffata keetiin ani uffata keetiin Eekaa. Eekaa kiyyaan taate. Hin qabdu atiyyuu sayyuu maal isa kamiin hin ta'a. Hin qabdu. Abaannanuu cabsitee fudhachuu dhuftee. Abbaa na harge yookiin immoo ofii keetii yoo na argite maaliif innaa sana nan qabini Ishee maqa balleessa maal ati garuu nama akkamiiti ati garuu qoye. Nama si caaluudhaan. Ere sumaam jedhi. Ere nama badduu akka kee argee hin beeku. Nama wajjin nyaatee deebi'ee nama nyaatu ani si malee hin argine. Haasaa hin jalqabin. Nama waliin Ani siime geemii kee qannasi siin jedhee ana faana. Nama sittani ma dhaggeeffadhu. Nama waliin nyaatee deebi'ee nama nyaatu si malee argee hin beeku lafa kanarratti. Mucaa kana nama hedduutu ana bukkeetti waamtee. Ani qaataan tuffadhee dhiise bar. Tuffadhee dhiise bar ani si. Akka keessuma malee nama naasofne, akka keessuma malee nama naasofne bicha waamuu qaba ture. Zimmi jedhee. Ara kiyya. Ara kiyya. Wayyoo. Kiyya hin ga'u. Ara bannaat zimmeedhi. Ishii yeroo Ishiin hin beeku. qoyme qoyme gota qoyme gota qoyme. Ishii silaa nan kabajanii mire bareen jiranis. Kabajaan naaf qabdan hin jiru. Harkan jira. Na biratti nama na harge wajjiniini, nama na harge wajjini. Kophaa dhaabattee natti haasofteeti. Eshi, qobaan dhaabadhee sitti haasa'a. Iyyaasu, Iyyaasu, ati achi bahi. Qobaan dhaabadhee sitti haasa'aati. Sitti gootee na keessaa ba'a. Ati dhugaa maaliif shaffanta? Isheen deemu. Deeme, Iyyaasu. Dhagooddini mi? Osoo ishiin amantee maaliif hin didaan? Eh? Osoo ishiin amantee maaliif hin dida hojii ishii? Qoy, sittani maatii qoy. Ati qaroo keetiin na argitee gaafa waan kee fuudhu. Isaa argee natti meeqa? Eshi, isaa argisa sitti mee maaliif hiddeen dhuftu ree? Uffatta ishee jedhee tanan eenyu ishee? Indee oo banaatti dhiistee dhufte, sii soneessiti kaa, kan soneessuu beeku sii soneessa kaa. Indee? Siinaa lamtuu hin jiru kaammoo. Oo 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 oo. Sagaxeen zimmi jedhee seenu sun hin Anchi sagaxeen jedhee lafa kana dhaabadhee, kunoo uummata kana biras dhaabadhee, si bukkees dhaabadhee, wanti ani sitti himu dhugaa jiru yoo jiraate, ani dhugaa rabbiiti mana ishii saaqee hatuu miti, karuma mana ishii deemee hin beeku ergan gargar ishee irraa bahee jechuudha. Ani hin fuune, harki kiyya kana keessaa nutsuudha. Okay. Kiyya siifu. Ati hoo wannummaan gartee isii fuudhee si shakkisiise maali? Nama arke moo si arke moo maali wanni gartee kana sochisiise? Uffanni kunoo dhugumaan hatame. Meeshaan kun dhugumaan hatame. Qabeenyi na jalaa badee, qabeenya mana jiru keessaa qabeenya ishiin jaallattu tokko kan inni saammanii baree. Maal isin maal jaalatti? Maal jaalatti? Qabeenya jechuun maali gaa wanni isin jaallattu? Huccuu sana baay'ee jaallatti narratti. Si uffata? Ee. Duraan moo? Wayii, duraan naan mana galuu baay'ee jaallatti. Ishi. Tokko jedhe. Lammaffaan immoo kiyyaadha nala namni tokko barri kiyya namni saaqee seenu hin jiru. Lazzaawwan balbala sana cabsee kan seenu isayyuu waan qubaashee dhufte immiti kiyyaan. Isayyuu qubaashee hin dhufne, ani waan ammas. Ati shakkiidhaan namarratti. Qooyi. Qooyi. Ishiidha. Uffanni isin jaalattu kun haa akkami? Sirra jaalatti moo atirra jaalatti moo yeroo hundaa kan uffata keessan uffatu jaalatti? Uffata badii sana irra deddeebiin hin uffatti manatti. Uffata badii Yeroo moo? gadi baatu sanii. Uffata badii Kan sana uffanni kun ishiitu keeti moo? jaallata. Kan kiyyee. Moo Qabeenya waliin kiyyaa bitanii wajjin bitanii moo? Kan kiyyee. Jechuun maallaqa waliin baasanii wajjin bitanii? Lakki, anatu biteen. Ishee. Kan kiyyaa qabeenyichi. Ishiin hin jaallatti baay'ee. Ishee. Huccicha jechuudha. Garuu ishiitu ofii ishiitii uffachaa turteen. Si kenneefi moo sumaa himeef? Mana keessa na jirtu nan eeyyamaaf. Akka gaafa wajjin galtan jechuudha. Ee, sila jaallattuuf hin uffatti bakka uffaticha. Amma garuu hin hatte, keessa darbitee hin hatte. Uffannaan gamtaa hedduudha. Akkamiin annaa galaan jiru beektaa wanni kun? Yaasu, wanti tokko waan ta'e bakka waan tokko waan ta'eef hin jiru. Si jechaan jirame, ammas irra deebi'ee waan biraa miti, paantiif xiqquma fudhattee baate wayii gadaana. Wanta xiqqaadha jedhamu keessaa fudhattee baate isayyuu. Caammaan hin hafne, wanti hafe hin jiru bakka. Wanti hafe hin jiru, sa'aatii harkaa kiyyallee fudhattee jirti sa'aatii kanatti. Ishii kanaan booda gizee 10 akkas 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 goote kiyyaan jedhee sitti mun qaba. Tayyib, ammaan tana ishee ati kanatti isiin ammoo lakki ani hin fuunetti. Isheen amma eenyu? Yaasu, ana dhaggeeffachaa hin jirtu. Jigamnaa boochiisa jedhan sanaaf. Eh? Yaasu, ana dhaggeeffachaa hin jirtu. Zimmi jechisiisi yoo dandeesse ta'e kan kiyyees fudhadhuun. Bara akkaatiin dhageen jira bara. Natti mi sittanii maatii na dhagaye. Ishee. Gaafa dursaa uffanni kiyya tokkittiin hin jiru jette. Ishee. Miti kanan uffadhee jiru kana bicheedha jette. Amma immoo maxartee maxartee fudhattee jette. Sobuma dhugaa hin fakkaannedha kun. Sobuma dhugaa hin fakkaanne. Dhugaadhumatti illee waan hin hiiknedha jechuudha. Ofirraa qaqqabisee Kanaaf akkasirratti. injiba finjii toona qabdee si nama na rakkoo hin qabu. Deebi'iiti immoo Sin eeguun bakka ati jooraa ooltee. Kanaafuyyuu amma ukkaamama afaan kee walitti qabadhu ishii. Deewoon ukkaamamuu baadhe. Waan fidu immoo sittan agarsiisa. Ishee. Anchi sina siraat ishiin bitti ishii shaal shaal. Ati iyyuu sira siraata kee eegin. Qoy Waan amma ishee. tokko wanta fiddu hin jiru. Ishee ammaan tanati. Dhageessee. Atti uffataattanyi. Ishee ati ammaan tana siifu uffata kana barbaadamoo maal fete mate waan itti fete? Maal feetan jedhiniini isobdii. Is qoy qoy. Boochuu dhiisime. Booyi miidha. Moo akka inni sii bituu barbaaddeeti? Naa bita. Anaaf isa jidduu galtee kana fiddaa, sana fiddaa, kana fiddaa umaa sii tasaaka'uu dide, bahi baqaa jidduu keenyaati. Uy. Abjuu. Sii tasaaka'uu dide. Abjuu keeti inni. Ingidii lafa jala deemi gaa, amma soqii soqiiti lafa jala deemi. Maal gubbaa liqaqi baakishin liqaqi. Qoy. Zoor bayyee. Zorbee. Yaasuu likkii ishii wallaalte bari ittiin argisiisaa qoy ati ba'ee gidduudha. Yaasuu ba'ee quufti ishirra. Si jammaru jechuudha. Yookaan ati naa biti yookaan isheen akka bitu godhe. Yookaan ati na duukaa si duukaa kan galu eeyyamii. Si duukaa kan galu eeyyamii fi Ara bannaati. Meeqa ta'e? Qubni kun malee? Quufa miti quufa mitiin waan ishiin haasaa jirtu. Ishee dhugaa mee isiinis. Akkasitti si mijatte. Anchi situ yaa. Ati dhugaa taa'ee. Na rukuchiisuudhaafi. Ati dhugaa taa'ee obsi obsi obsi. Waan ishee fiduu laalla. Mee kottu Qoy mee. Yaasuu na gallakkis. Akkattan sii baasanatu beeka ishee. Anaatu beeka. Ishiin amma zimmi siin jedhe kana ulfina isaatiif ishii akka arginu utaalan. Ishee amma. Ati hin qaqqabatin. Ati gattaa'ee siin jee bara. Maa quufsan jee barate. Ishee ati mantana maal feete? Uffatichas naaf haa bitamu. Naa bitiin. Uffaticha naa biti. Siin bitaa? Ishiin laaf raari'iin kana waan of duuba gottuttu hin qabdu. Yaasu. Aga yoomitti of duuba harkista ishii kan. Yaasu sittani mana dhaggeeffadhu. Siin fuutee jirannaan ani siif hin bita waan qabayyee siif hin bita. Yaasu Yoo gartee dhaggeeffadhu. waan uffattu hin qabaanne qoy. Yoo waan uffattu hin qabaanne rakkoon qaba siif hin bita. Garuu naga buusaayyee. Yaasu dhaggeeffadhu. Ishiin hafuun Siifanii? kana waan. Siifan malaa nyaattudha. Siiyyuu ganaa gabaa qarqaratti geessitee si gurgurtiin. Ishi maal guyyaa mantana maal ishi maal maal Hin sobiin kijibdii. Hin argina. Hin soba. Kijibduudha. Sirkaa nyaachuu barbaaddeeti waan ati qabdu akkasitti gootee muxut gootee sirkaa fixuuf. Ara baakkish. Yemir. Gaafa inni naa bite immoo ani isaaf isiin kennaan. Isa manatti hafe sana. Isa immoo situ uffataan. Naa bittaami? Kiisii seenii fudhu kaasammoo. Irkaa nyaachuuf miti. Irkaa nyaachuuf miti. Hin argine gana. Kiisii kaa'ee fudhu kaasilaa ta'eeti. Hin dhabde kaamman. Amma na dhabde kanaaf akkana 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 si goggochaa jira. Qir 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 hin godhatin mee bannaatish. Situ godhachaa jira. Wayii waa rakkadhee. Sarara kee beekaan jirtu. Qir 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 godhatti hin gubatte mee amma. Giddiidhaan itti of hin rigin giddiidhaan. Hin gubatte. Ishi mee. Afaan kee qabadhu zim jettee itti of hin riginiiti gadi lakkisiin. Gadi lakkisi sin barbaadu bakka gadi lakkisi. Yoom ga'ee? Gad lakkisi inni sin barbaadu. Of gad lakkisiisi kaan. Of gad lakkisiisiin. Of gad lakkisiisiin. Bannaati. Of gad lakkisiisi. Wastuma buka. Wastuma. Dhisi wastuma ni buka. Hai. Dhisi. Waan fidii. Gadhisi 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 gadhisi. Hai. Ni maratte. Maal fiddii? Waan tokko hin fiddu. Akkana akkana godhatte qoyaas na gadhiisi. Dhisi mee gadhi Qoy na Na gad gadhiisi. lakkisi. Na gad lakkisi. Kan goota, kan Na gad goota. lakkisi. Durii ishiin baasaan nan ajjeesaan. Itti na agarsiisa na gad lakkisi. Maal Khalas taatee khot daa'ima? khot khot khot. Hin argite oon akkanatti sin qalii. ኧረ ዝም jedhi. ኧረ በእናትሽ ነገለክሲ ነገለክሲ እና ዶፍቴ ዴምቴ በራርጊ ተርተኒ ፉለኪ ዶፍቴ ዴምቴ Maal? ሲን ሀገርሲሰ እሺ ዋን ለከሲ ሲገለክሱ ስትፈካቲን ኧረ ዝም jedhi. Iyyaasoo ta'e immoo amma dhumaatti wajjiniin deema yoo ati barbaadde jechuudha. Lola barbaadde miti sittan agarsiisa sittan agarsiisa. Keeti isheen si. በእናትሽ dhiisati waa'ee isaan beektuuti dhiisi. Maal irratti wal lolaa jirtu? Ay waa'ee isaan beektu dhiisati rakkoo hin qabu. Maal sii taate isheen? Ay normaalidha goddanyaa kiyyaadha. Innaa maa wal loltu ree? Ay nama ta'uu miti ishiin beektaa. Maaliif wal loltu? Sittan hima guyyaa biraa bal'inaan sitti himan saruu koo. Eshi guys akkuma argitanii na dabaddabdee deemte kan humna qabu egaa nama dabaddaba rakkoo hin qabu. Yoo dhugaan gini ani dabaddabamus dhiigus waan barbaade ta'us reebamus dhugaan iddoo jirtu akka baatuun barbaade ammas taanan lubbuu kiyya na ajjeestu malee otoo dhugaan hin bahin ishiin dhiisu jechuudha. Kanaafuyyuu yaa'u Iyyaasuun fuudhee deemee bakka kaameeraa cufee tanan deemaanis nagaanaa ta'a.